نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، hawaasa keenya, haawwan keenya, abbootii teenya, waa hunda dura assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Salaamtaa warra jannataa, assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Eega salaamtaa bareedduu tana waliin jenne, Rabbii carraa akkana dirree tana keessa walitti deebi'uudhaan nuuf kenne, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Waggaa 4 dura ni yaadattan, dirree tana keessatti ka wajjin geggeessine sheekan gurguddaadhaa wajjin, sheeka keenya Shee Abdu Naasir madarasaa isa fakkaattu as keessa gad dhaabna jennee Shee Abdulatiifii fi Shee Musaafaa wajjin ni yaadatta moo hin yaadattu? Ni yaadatta? Jijjiiramissi dhufe moo hin dhufne duuba? Mee takbiirtaa lubbuu teessanii kanna. Takbiir! Allahu Akbar! Ammallee waluma duubaan kunoo ol yaa'aa jirra. Munashidoonninis nu heddommaatanii Ustaaz Gurmeessaadhaan akkasuma gartee kaa ammallee haaree ta'ibisaa jirru qabnaami. Ammallee haaree ta'e eebbisaa jirru qabna. Gammachuu mee simannaa jara kanaatiis naatti deebisa. Allahu Akbar! Hoggaa tana simattan ta balaaleyfattan hin takkaan as baasuu deema na wajji yoo ka balaaleyfattan taate. Ni balaaleyfattaa? Ni balaaleyfattaa? Nashiidaa muuziqaan jedha cinaa deemu. Ta dibbeen cinaa jirtu harka garsiisi mee boo. Allahu Akbar! Ni dhaggeeffatta? Nashiidaa muuziqaa qabdu ta dibbee qabdu ni dhaggeeffatta? Ni dhaggeeffatta? Nama dhaggeeffatu ni dhoorkita moo hin dhoorkitu? Aboo tana dinnee didaa diddee? Diddee? Dinne jaa? Dinne? Insha Allah. Maqaa nashiidaa balleessuudhaa deemanii hanga huba qabu keessaa harreetuma hanga nagayaa dhaggeeffanna akkam jettan? Taate moo hin taane? Taate moo hin taane? أبتدئ هديتي ببسم الله ربنا تبركا به ومستعينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا، وبعد ذا أشهد شهادة اليقين أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله نبينا، والآل والصحب والتابعين ومن تبعهم إلى يوم التلاق. حقيقتكما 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 حقيقتكما. Sibira numa jirtii mi ergaan tun? Hujirra oolchaa jirta? Warra haqiiqaan tokkummaa galteef Rabbi si haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Kan akka aanu baatii Ramadaanaatu as deema. Baatii tanaaf wanni baatii tanaan simatan tartiibaan jirti. Atiin kun keessummaa si dhufte afaan qullaa ni ooftaa mana keeti? Afaan qullaa ni ooftaa? Afaan qullaan oofnu. Soomanni waan nurraa barbaadaa jiru qaba. Niin hima moo niin dhiisa? Niin himaa? Narraa dhaggeeffattanii? Waa hanga san guutuu soomanaa kennitanii soomanaan simattanii? Niin hima insha Allah. Abu Bakr al-Jazair, saaxibul minhaaj al-Muslim. Abbaan kitaaba bareedaa sanii wanni Ramadaanaan simatan waa shanii jedhe. Waa shaniin namni Ramadaana simata. Ta duraa maali jennaan qaraatii Qur'aanaatii fi zikrii baay'isuudha. Lammaffarran maali jennaan salaata fardiitii fi ka sunna irratti eeggachuudha. Ka zuurii faa dhiiftee hin rafne kaaboo. Ammas maali jennaan sadaqaa baay'ifachuu Ramadaana keessa. Afraffarra deemtee umraa godhuudha. Shanaffaan ammoo kurna boodaa keessa i'tikaafa taa'uudha. Hanga kanaan namni Ramadaanaan baga nuu dhufte jedhanii. Ramadaana kana hiyyaatti qabna? Hiyyaatti hin qabnuumi? Waa hanga kanaan simatanii jee hujirra ni oolchinaa waan kana. Mee harkaan na garsiisi. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Hadiisa bareedaa keessatti Nabi alayhi salaatu wassalaam Qur'aana yeroonii fi Ramadaanni seene Jibriililleen na dhufee wajji darsii godhaa turree jedhe. Ati immoo yeruma mee yeruma Ramadaanaa tana Ramadaana kana haa quubsinu Qur'aana kana kam jettan? Silaa yeroo hundaa'uu kan irraa barbaachisu Qur'aana deddeebifnee qara'uudha. Sahaabaa tokko Abdallah ibn Amrii janiini sahaabaa beekamaadha. Dargaggoo qeeyroo ajaa'ibaati. Siifiin hima moo niin dhiisa? Niin dhiisa moo niin hima? Niin himaa? Ni simatta hadiisa kana? Mee harka keetiin na garsiisa. Allahu Akbar! Qeeyroo kana abbaan isaa ka'ee fuusise ja'an. Hoggaa fuudhee aruuza ni galchanii. Hoggaa aruuza galchan guyyuma duraa san haadha manasaa ta fuudhe tanaa wajji walit dhufe malee achii booda dhiiseetuma quraanumaa fi salaata deebi'ee jaan. Galgala duraati achi. Dhage'aa jirtaami? Dhiiroo maaltu ta'uudhaa deema? Aruustichi intaltinis maraataa bira na fidanii jettee waa biraan kunne numa jira kunoo. Isiinis manuma jirti. Abbaan waan kana shakkee gaafate kam jee gurbaan kiyya kun si quba qabaayii jeen. Abbaa ajaa'ibaati. Galgala duraa malee hin agarre jetteeni kam. Allahu Akbar. Haqa himte gaaboo. Salaatuma jira ammaas waan biratti hin jiru. Halkan leeyli salaataa bula guyyaa ni qara'a. Dubbii tana nabittiin himaa sheekattiin hima jee deemee dhaqee nabi Muhammaditti hime. Nabiyyitti hoggaa hime nabiyyiin isa naa yaamii jee dhaqee yaamee hoggaa gaafate maal jeen? Wajjuma jirraami hawaasa keenya. Maal jeen? Aboo akkamitti salaata? Akkamitti soomanta? Akkamitti halkan dhaabbattaa jee gaafate. Akkanaaf akkanaaf akkana jee hunda akka rabbii kennee jiru himeef. A'aa saa'aa li rabbika wa saa'atan li nafsika wa saa'atan li ahlik adda qoodii jiraadhu jeen. Allahu akbar. Bakkiin deemuuf tanaa na jalaa nafin. Maal jee nabiin eegas booda aboo quraan akkamii qaraata hoggaa jeen akkattiin qaraa jee hoggaa himeef baatii takkatti har takka buusuu qabadhu kaayii jeen. Laa yaa Rasuulallah baatii takka irraa asittiin buusuu dandeeya naa ida'ii jeen. Guyyaa 20 deebise. Naa ida'ii jeen ammallee. Achi booda ammaas guyyaa 10 deebise. Ammallee naa ida'ii jeen akkam guyyaa 10 keessa buusurra naa ida'ii. Torbaan tokko deebise torbaana kana achi an siin ida'u jee nabiin dura murteesse waan kana. Takbiir! Takbiir! Abdallah ibn Amrii dargaggeessa ajaa'ibaa. Eegas booda waan nabiin irratti adda ba'an kana hin dhiisu jee hanga duniyaa irraa deemutti quraana torbaani buusaa akkasitti xumura sin jaambo. Takbiir! Takbiir! Mee atiis seenaa tana dhaggeeffattee akkana cal jechuun teetii miti. Ramadaana kana quraana quubsuun qabaa kajuu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Insha Allah namtichaatu jaan keessummaan mana isaa dhufe osootuma wajji taa'aa jiranii nyaanni dhiyaatee fi beela qabanii nyaata kana nyaatuma isaanumaa nyaachuu deemu jaartiin akkuma wallee bishaaniin dhiyeessiniin se'a nyaataaf bishaan wal bira dhiyeessuun nama garii irraa numa hafti haati manaa dhidhibooynaan ka'ee abbaan manaa kabalatti gadhiisa jaan keessummaanis ka'eetuma wajjin kabalatti gadhiisa jaan aboo jaartii.